Naga waqayyo hunduma keessani faata'u. Har'a viidiyoo tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Innis foon sangaa akkamitti akka guggubbiif fayyadamnu yookiin isteekiif fayyadamnu qabadhee isinii dhiyaadheera. Saasii kam yookiin naa mi'eessituu kam yoo walii buufne jenne mi'a urgaa kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Galatooma viidiyoo kana jaalattan taanaan share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Mallattoo bilbilaas tuqaa. Yeroo viidiyoon gara biraas dhufuus dafee isin biraan ba'a waan ta'eef. Amma foon cuunfaa loomiitiin gara gaggalcheeti hafuura foonichaa foolii isaa nuu geeddara waan ta'eef akkasitti sukkuumuu ni baay'ee jaaladha. Kuni mi'eessitu kenna. An akkanatti ofii kiyya kireetii godhee walii bubuusee hojjechuu ni jaaladha. Saasii isteekiitii. Kun bilaak siidii yookiin naan xuqura ismoodii yookiin urgoo gurraattii. Kun fiixaa barbareeti. Garuu saraanchaa jedhama. Dammaan makaa kan ta'e. Girooshirii kamiyyuu argachuu dandeettan. Kun caaroon ta'e. Baay'ee urgaa baay'ee mi'a foon isaan hojjetame. Kuni kororimaa. An walitti buusii akkasii daakee mana keessa fayyadamuu jaaladha. Ammas na duukaa bu'aa. Kuni qullubbii. Akkasii saayizii isaa xiqqeessee mummuradheeti daakuuf akkanaa mijatuufi. Kuni roosmeerii baaruma xibsii fi isteekiif fayyadamnu baay'ee urgaa. Kuni daadhii. Daadhiin kun daadhii bookaati. Waggaa tokko caalaa tureera firiijii keessa kaa'adhee akkasitti yeroo isteekii yookiin naan xibsii yeroo hojjadhu. Akkasitti saasii kiyya yookiin naan mi'eessituu kiyya waliin walii buusee daakee kaayadhees yeroo fayyadamuu barbaadu itti fayyadama. Baay'ee urgaa'a. Baay'ee mi'aa. Isinillee mana keessan keessa hojjadhaa. Ittiin na galateeffattu. Gaafii qabdan taanaan na barreessaa. Isiniif deebisa. Galatooma. Saasiin kun daakamee kunoo foonicha walitti bu'eera. Sukkuumamee afaan isaa hidhameera. Hafuurri isaa akka keessaa hin baane. Amma immoo firiijii keessa galchuuf ta'a. Guyyaa lamaaf firiijii keessa tura jechuu. Galatooma. Guyyaa lamaan booda har'a bilcheessuuf taanaa. Isinis mana keessan keessatti hojjadhaatii ittiin tajaajilamaa.